gabaabumatti barumsa kana har'aa kutaama tokko laalla. Innis dhiibbaa dargaggootaa yookaan youth challenge inni nuun jennu maalidha jennee ituu ilaallee gaariidha. Sagalee Waaqayyoo keessaa jalqabaa kutaa tokko dubbifannee gara barumsa keenyaatti in adeemna. Innis Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 11 irra kan jirudha. Akkas jedha. Hojii dukkanaa wanti dhimma baasu keessaa hin baane bakkeetti baasaa malee itti hin hirmaatina jedha. Hojii dukkanaa wanti dhimma baasu keessaa hin baane bakkeetti mul'isaa warri kaanaa arganii dukkana ta'uusaa arganii hammina ta'uusaa arganii. Kanaaf wanti nuun dubbannu hojii dukkanaa bakkeetti baasuudha jechaadha. Dhoksaasaa alatti agarsiisuu dhaloonni akka inni itti irraa of eeggatuu fi bakkeetti agarsiisuudha. Inni kan biraan inni lammaffaan immoo dhaloonni dhoksaa kana baree akka itti hin hirmaanne gochuudha. Tokkoffaa bakkeetti baasaa mul'isaa jedhee inni lammaffaan immoo itti hin hirmaatinaa jedha. Wanta dhimma baasutu keessa hin jiru waan ta'eef itti hin hirmaatinaa jedha. Gabaabumatti dargaggoota jechuun maal jechuudha? Namoota umrii hagamii ammaa kamiitti jirantu dargaggoota jedhamee beekama jennee gaafa laallu biyyootatti haalatti garaagaradha. Biyya Gaanaa keessatti umurii waggaa 18 kaasee hamma 40tti kan jiran dargaggoota jedhamu. Biyya keenya keessatti waggaa 18 hamma 35tti kan jiran dargaggoota jedhamu. Mootummoota wal ta'anii biratti immoo dargaggoota kan jedhaman umriin isaanii waggaa 15 kaasee amma 24tti kan jirudha. Egaa akkasuma biyyoonni garaagaraa umurii daangessanii dargaggeessa kan jedhan qabu. Warri saayikolojistoonni immoo akkas jedhu namni tokko dargaggummaan nagaa hamma jedhutti dargaggeessadha jedhanii amanu. Maaliif dargaggummaan ilaalchadha jedhanii waan yaadaniif al takka yaadi kunis waan nama amansiisuuf keessaa qaba. Nam tokko dargaggeessa ta'ee ani naa raawwateera naa dhumeera jedhee kan yaadu jira. Namni tokko immoo umuriidhaan deemee akka dargaggeessaa oonnatee kan yaadu jira. Fakkeenyaaf macaafa qulqulluu keessaa kan akka Kaaleeb fa'aa fudhachuu dandeenya. Harrayyoo ani humna qabaa ka'een Kebrooniin dhaala jedhee nama waggaa 85ti garuu oonnatee akka nama gaheessa waggaa 40tti gaafa inni dubbatu akka gaafa yeroon kakuu dhageetti ani harrayyoo humna qabaa jedhee gaafa dubbatu argina. Miira dargaggummaatu keessa jira nama jechisiisa. Gabaabumatti Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 2tu dubbifannes gaariidha. Fakkeenya jireenya bara isa darbuu kanaa duukaa hin bu'inaa. Jaalalli Waaqayyoo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareeffachuudhaan of diddiiraa. Jaalalli Waaqayyoo immoo waan gaarii ta'e, waan isa duratti fudhatamaa ta'e, waan akeeka isaa fiixaan baasu hubachuudha jedhee dubbata. Kanaaf fakkeenya jireenya bara isa darbuu kanaa duukaa maaliin godhinaa jedha? Hin bu'inaa. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa jechuun yoo gocha hamaa keessa jirtu ta'e deebi'aa. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Gara yaada Waaqayyootti deebi'uun furmaata ilaalcha jedhu of keessaa qaba. Gabaabumatti dargaggoota eenyutu barbaada jennee yoo ilaalle kan dargaggoota barbaadu waa baay'eetu jira. Biyyi lafaa dargaggoota barbaada. Seexanni dargaggoota barbaada. Waaqayyoollee yeroo dargaggummaa keetti Waaqayyoon yaadadhu jedhamee caafameera. Bara dargaggummaa keetti Waaqayyoof akka taatu umurii dargaggummaa umurii ho'aa hojiitti hojjechuu dandeessu Waaqayyo akka barbaadu in argina. Gabaabumatti filannoon kan keenyadha. Filannoon isaa kan keenyadha. Biyyi lafaas gaaffii nuu dhiyeessiteetti seexanni gaaffii nuu dhiyeesseera. Dabalatee foon keenya illee gaaffii nuu dhiyeessaa. Waaqayyoos immoo na tajaajilee gaaffii nuu dhiyeesseera. Filachuun kan keenyadha. By the way isa kaleessa filattan har'a jiraachaa jirtu. Isa har'a filattan immoo boru jiraattu. Filannoon keessan jireenya keessan irratti dhiibbaa mataa isaatii qaba waan ta'eef akeekkannee filachuun nuuf mala. Dargaggootaa fi dhaamsa kana dhaamu barbaada. Maatiin dargaggoota kana dhaggeeffachaa jirtan illee dargaggoota gorsuuf illee isin fayyada. Gabaabumatti dargaggeessi maal hojjeta yoo inni dargaggeessi hojii misoomaa fi hin barbaadama baay'ee barbaachisaadha. Dargaggeessi hojii wangeelaa dhalootaan ga'uudhaaf yookaan immoo wangeelaa tatamsaasuu keessatti hojii guddaa ga'ee guddaa qaba.
dargaggeessi wanta haaraa kalaquu innovation wantoota haaraa uumuu keessatti gahee mataa isaatii qaba. Kanaaf dargaggeessi hojii guddaa akka biyyaatti gaggeessummaaf hin barbaadamaa, seenaa hojjechuudhaaf hin barbaadamaa. Dargaggeessi lafatti hin barbaadamne hin jiru. Humni isaa, dandeettiin isaa, wanti sammuu isaa keessa jiru biyyaaf, dhalootaaf faayidaa guddaa qaba waan ta'eef dargaggoonni baay'ee barbaadamu. Gabaabumatti inni kan biraanii nuti ilaallu maayinni chaalenjiin dargaggootaa jennee gaafa ilaallu wanna dargaggoota irratti dhiibbaa hamaa geessisaa jiru jechaadha. Negative impact. Gaarummaadhaan dhiibbaa geessisuu hin jira. Inni nuun irratti dubbachuudhaaf baay'ee akka xiyyeeffannu barbaadaa jiru garuu karaa hamminaatiin dargaggoota irratti wanta dhiibbaa geessisaa jiru. Dargaggoonnis maaliif mo'amanii jiru? Maaliif garaa isaanii kennatanii jiru? Maal hi'ii jechuu dadhaban? Lakki jechuu waan isaan itti dadhaban maalidha? Isa jedhu waliin ilaalla. Egaa dhiibbaa dargaggootaa jennee gaafa kaafnu maal isaanii irratti dhiibbaa fiduu danda'a gaafa jennu tokkoffaa qaama isaanii irratti, lammaffaa miira isaanii irratti, sadaffaa jireenya hafuuraa isaanii irratti dhiibbaa geessisuu wantoota danda'anidha. Kaayyoon barumsa kanaa immoo maalidha jettanii yoo na gaafattan kaayyoon barumsa kanaa ofii miliqanii dhaloota miliqsuu jechuudha. Ofii miliqxee dhaloota miliqsuu akka itti dandeessu, ofii ooltee dhaloota oolchuu akka dandeessu. Ituu al takka takka immoo of eeggannoo barbaachisaa gochuun akka danda'amuuf. Of eeggannaa barbaachisaa. Sababiin isaa namoonni baay'een rakkoodhaaf kan isaan saaxilaman odeeffannoo waan hin qabneefidha. Odeeffannoo kanaa dargaggoonni yoo argatan dursanii of eeggachuuf isaan fayyada. Inni kan biraan immoo namoonni rakkoo kana keessa jiran illee nuun rakkoo armaan gaditti caqasnu of keessaa qaban illee yoo jiraatan akkamittiin rakkoo kana keessaa ba'uun akka danda'amu furmaatuma isaallee waliin ilaaluu akka dandeenyuu fi kan xiyyeeffatedha. Gabaabumatti chaalenjii garaagaraa keessaa dargaggoonni akkamittiin galuu jennee gaafa ilaallu tokko tokko dargaggoonni ituu hin beekin hubannaa isaatuu hin qabaatiin ituu barumsa gahaan argatiin rakkoo kana keessaa galanii argamu. Warri kaan immoo beekanii ija jabinaan itti galu. Faayidaa qaba jedhanii waan yaadaniif. Warri sadaffaan immoo ammayyummaatti fakkaateetu chaalenjii jireenya isaanii keessatti isaan mudate kana keessa galaniiti argamu. Warri kaan immoo dhiibbaa hiriyyaarraa kan ka'e peer pressure hiriyyaan namoonni naannoo isaanii jiran dhiibbaa isaan irraan gahan irraa kan ka'e chaalenjii garaagaraa keessaa galanii argamu. Egaa gabaabumatti har'aa kan nuun ilaallu chaalenjii dargaggootaa keessaa fiilmii fi muuziqaanii chaalenjiin dargaggoota irratti fidaa jiru yoo ilaalle baay'ee gaariidha. Egaa fiilmii fi muuziqaanii gama gaarummaa isaatiis yoo ilaalle baay'ee bayeessadha. Gama gaarummaa isaatiin fiilmii fi muuziqaan maal nama fayyadaa jennee yoo ilaalle tokkoffaa nama bashannansiisuu danda'a, barumsoota garaagaraa kennuu danda'a. Fiilmii fi muuziqaatiin barumsoota gosa garaagaraa wangeela dabarsuu danda'a, faarfannaa dabarsuu dandeenya, wantoota lallaba dabarsuu dandeenya. Kallattii kamiinuu wantoota nu fayyaduu danda'anidha. Tokko tokko immoo dargaggootuma yoo ilaaltan hoobii isaa qabu. Wanta fiilmii hojjechuu, muuziqaa taphachuu, wantoota garaagaraa fedhii isaa, jaalala isaa, hawwii isaa qabu waan ta'eef gama faayidaa isaatiin ilaalamuu hin danda'ama. Inni kan biraan dargaggoonni akka ittiin of ilaalan, jireenya isaanii akka isaan of ilaalan gochuu danda'a. Kanaaf ani ragaadha. Sababiin isaa ani fiilmii ilaalee tan gara gooftaatti dhufe ituun fiilmii sana laalle ta'e ani har'a haala kanaan fuuldura keessan taa'ee wangeela kana lallabuu dhiisuu nan danda'an ture. Kanaaf carraan karaa fiilmii gooftaa Yesuus Kiristoosiin argee fudhadhee fi har'a as jira jechaadha. Kanaaf namoonni kan biraas akka koo fiilmii malaalanii muuziqaa dhaggeeffatanii muuziqaa yeroo isin jedhu faarfannaa gosa garaagaraa dhaggeeffatanii gara gooftaatti kan dhufan namoonni danuun jira. Namoota dadammaqsuu keessatti fiilmii fi muuziqaan faayidaa qaban ni jiru. Namoota beekamaas nama godha by the way. Fiilmii fi muuziqaa irratti namoonni hojjetan namoota bebbeekamoodha.
maqaa guddaa qabu. Kanaaf fiilmiif muuziqaan gama kanaanii gumaachuu baay'ee akka qabu arguun ni danda'ama. Fiilmiif muuziqaan dhiibbaa inni geessisu immoo maalidha? Yoo properly ittiin fayyadamnu ta'e karaa seera qabeessaan ittiin fayyadamnu ta'e miidhaa inni geessisu immoo maalidha jennee gaafa laallu fiilmoonni yeroo baay'ee wantoota isaan agarsiisan kaaraaktarii isaan kalaqan sana dargaggoonni fakkaachuu barbaadu, ta'uu barbaadu. Namoota nama reeban fiilmii keessaa hin laalu, namoota akkasii ta'uudhaaf fedhii godhatu. Fiilmii keessatti yeroo baay'ee yoo argitanii dhiibbaa inni dargaggoota irratti geessisu dhugaan fiilmii keessa baay'inaan hin jiru. Sammuu isaanii keessatti abjuu wayii kalaquu barbaadu. Jireenya baay'ee leegjarees ta'e isinitti agarsiisu mana baay'ee gamoo +1 +2 isinitti agarsiisu konkolaataa baay'ee miidhagaa ta'e oofan isinitti agarsiisu jireenya baay'ee namoonni sooreyyiin jiraatan isinitti agarsiisu. Dargaggoonni gaafa kana laalan miirri isaanii tuqama. Ani jireenya akkasii jiraachaa hin jiru, mana akkasii keessa jiraachaa hin jiru, nyaata akkasii nyaachaa hin jiru, konkolaataa akkasii oofaa hin jiru jedhanii jireenya jiraatan sanatti gammadanii akka isaan hin jiraanne, isa Waaqayyo isaaniif kennee Waaqayyoon galateeffatanii akka isaan hin jiraanne gochuu keessatti gahee guddaa qaba. By the way, asirratti dhaamsa tokkotu dhaamee gaariidha. Namoonni humti fiilmii sana hojjetan baay'een isaanii jireenya sana hin jiraatan. By the way, fiilmii sana keessatti wantoota hojjetan sana mana keessatti hojjetan sana keessa hin jiraatan. Jireenya kana fakkaataa jedhanii isa isaan nutti agarsiisan sana ofii hin jiraatan. Dhaloota kana garuu miiraan macheessu jechaadha. Miiraan macheessu. Inni kan biraanii fiilmiin bara kanaa baay'inaanii wanna walquunnamtii saalaa agarsiisanidha baay'ee isaanii. Yoo xinnaate indiyaa'um fiilmiin kee baay'ee akka ilaalamu yoo barbaaddee jedhu warra fiilmii hojjechiisan warra wal dhungatan kana walquunnamtii saalaadhaaf wantoota nama kakaasan sochii akkasii namoota godhan itti makuu qabda. Yoo akkas gootee oodensii baay'ee argatta, namoota viidiyoo sana ilaalan argatta kan jedhudha. Gama muuziqaa sirba garaagaraa har'a gadhiifamaa jiru ijoolleen keenya ilaalan, namoonni gurguddaan ilaalan yoo jira argitan uffannaa noormaaliin uffatan, uffannaa seksii direes kan jedhamu jira. Fedhii fooniidhaaf wantoota nama kakaasan harki caalaansaa harma isaanii kan agarsiisu, miilla isaanii qullaa, dhanna isaanii kan agarsiisu, egaa uffata ciccitaa wantoota garaagaraa baay'ee ilaaluudhaaf nama suukkanneessu uffatanii gaafa isaan as ba'an namoonni miiraan akka isaan machaa'an, dargaggoonni kun miiraan akka inni machaa'u, lammaffaa immoo bor isaan fakkaachuudhaaf yaalii akka inni godhu ergaa akkasii dabarsu jechaadha. Egaa parsantii 60 ol fiilmii fi muuziqaa irratti uffannaa isaan uffatan wantoota miiraaf nama kakaasan akka isaan ta'an arguun baay'ee salphaadha. Inni kan biraan dhiibbaa inni geessisu maalidha yennee yakka garaagaraa dargaggoonni akka isaan dalaganii fi kallattii itti agarsiisa. Akkamittiin baankii cabsanii akka saaman, akkamittiin qabeenya namaa akka fudhachuu danda'an, konkolaataa namaa akkamittiin haatoo akka isaan danda'an, wantoota garaagaraa, wantoota suukkanneessaa garaagaraa akkamittiin namni akka ajjeefamu, takkaatti namoota danuu namni tokko ajjeesuu akka danda'u itti agarsiisu. Kun hundumtuu yakkadha. Yakka kana akkaataa itti dargaggoonni dalaguu danda'anii itti agarsiisu jechaadha. Inni kan biraan immoo kaaraaktericha keessa jiran yookaan immoo eenyummaa namaa achi keessa jiru kaaraakterii hamaa uffatee nama hojjetu sana fakkaachuudhaaf dargaggoonni akka isaan dhamaani argitu. Kun jechuun fakkeenya tunsinii kaasee baay'ee gaariidha. Fiilmiin Amaareffaanii biyya keenya keessatti Sawula Saw kan jedhamu hojjetame jira. Kaaraakterii hamaa uffatee kan hojjetu namni Asnaaqee jedhamu jira. Namni Asnaaqee kun baay'ee gara jabeessadha. Wanna hamminaa hojjechuudha nama duubatti deebi'u miti fiilmii sana keessatti. Yeroon fiilmiin sun ilaalamaa turetti kan baay'ee nama gaddisiisu mana barumsaa keessatti ijoolleen maqaan isaanii Asnaaqee jedhanii moggaafatan danuutu jiru turan. Maqaa masoo kan biraa jecha dabalataanii
asnaakeedhanii of waamu. Kun jechuun akka nama sana kaaraaktarii nama sanaa eenyummaa nama sanaa fudhachaa jiru jecha. Inni kan biraan fiilmii fi muuziqaan suusiitti ta'ee galgalaa ganamaa kan televezyiinii jalaa hin baane namoota danuutu jiru. Keessumaa amma fiilmiin biyya Kooriyaa, fiilmiin biyya Turk biyya keenya keessatti afaaniin tiraansileet godhamee darbaa jiran jiru. Fiilmii makana galgalaa ganama ta'anii kan ilaalan qabeenya isaanii, yeroo isaanii, umurii isaanii, dandeettii isaanii qisaasessaa kan jiran dargaggoota danuutu jira. Nuyis yoo laallee haala kanaatiin yeroo nuun achirratti dabarsaa jirru baay'ee kan nama gaddisiisudha. Egaa suusii ta'uusaa immoo kan isin bartan garmalee divootir ta'anii itti of kennanii ilaalu, nyaata nyaachuufaa dadhabu, dhugaatii dhuguu dadhabu, wantoota garaagaraa bakka cal jedhanii sammuun isaanii fiilmii sanaa fi wantoota achirra jiran duwwaa ilaaluu irratti gaafa isaan xiyyeeffatan argitu. Inni kan biraan immoo fiilmii fi muuziqaa addunyaan irra gadhiisaa jirtu warri ilaalaa jiran miirri isaanii tasgabbaa'aa miti. Fiilmii keessatti miira tasgabbaa'aatiin ilaaltanii fixuu hin dandeessan. Iddoo tokkotti hin kolfitu, iddoo tokkotti hin bashannantu, iddoo tokkotti hin boossu, wanna garaa nama tuqu, wanna laphee nama cabsu argitu. Inna miira jijjiiramu kun immoo fayyaa namaa irratti illee dhiibbaa geessisuu kan danda'udha. Iddoo tokkotti gaddaa, iddoo tokkotti kolfaa, iddoo tokkotti boo'aa fiilmiin ilaalamu gaarummaa isaarraa miidhaa isaatu cimaa deema waan ta'eef fiilmoota akkasii ilaaluurraa of qusachuun gaariidha. Inni kan biraan dhiibbaa inni geessisu maalidha jennee ilaallu aadaa namaa mancaasuu keessatti gahee mataa isaatii qaba. Fiilmii Turk ilaalaa biyya keenya keessatti aadaa kee guddifachuu hin dandeessu. Aadaa isaaniiti kanatti advertise gochaa jirtu. Fiilmii biyya Hindi ilaalaa aadaa biyya keetii advertise gochuu hin dandeessu. Kanatti advertise gootu aadaa biyya Hindidha. Ituma laaltu of dhabaa deemta jechaadha. Eenyummaa identity crisis mudataa deema jechaadha. Aadaa kee irraanfachaa deemtaa, hawaasa keessatti guddatte irraanfachaa deemtaa. Baay'ee hamaan. Even maqaa isaaniillee maqaa kee moggaafachaa deemta. Fiilmii Turk warra ilaalan maqaa isaanii Eliif jedhanii kan moggaafatan biyya keenya keessatti argaa jirra. Yeroo tokkotti nan yaadadha FM irratti bilbilaa jira. Itu bilbiluuti maqaan kee eenyudha jedhanii gaafannaan kuuzii guunii moo guunii kuuzii jedhee fiilmii biyya Hindiratti fakkaatan beeku. Gaafanni maqaa dha'u maalidha maqaan akkasii jedhee hiriyoota koo gaafadhu fiilmii biyya Turkidha jedhanii naa kaasanna maqaa mallee kuuzii guunii jedhanii hamma moggaafachuutti ga'u jechuun wanta nama baay'ee ajaa'iba gabaabumatti dhiibbaa baay'ee qaba. Inni kan biraan immoo miiraan nama macheessu. Miiraan nama fakkeenyaaf biyya keenya keessatti egaa TV banuun keessaniin oolu gaafa TV battan sirba garaagaraa hin gadhiisu. Yoo muuziqaa darbaa jiru sana ilaaltan dhaloonni akka inni miiraan machaa'u gochuu keessatti akka isaan itti dhamaan argitu. Baay'ee dhamaanii hojjetu. Mucaan durbaan tokko miira qaama bareedaa kan qabdu fuuldura isaanii gaafa darbu in agarsiisa. Mucaan dargaggeessi tokko immoo garagalee hin laalee, hin jaallatee, hin maraatee ammuma sammuma hin waanuma hin jirre tokko jaalala jechuun akkuma wayii faca'ee kan nama qabatu yookaan immoo dubaruma tokko takkaa gaafa isheen darbitu ilaalanii jaalalaan qabamuudha jedhanii kan nutti himan jiru. Yoo xillaate muuziqaa daqiiqaa 5 keessatti namni tokko eessatti jaallate eessatti akka inni xumuru nutti agarsiisanii kan fixuu barbaadan jiru. Kanaaf machii akkasiirraa of qusachuun gaariidha. Dhugaa addunyaa riil taate keessatti wanti isaan sammuu keenya keessa kaa'uu barbaadan dhugaatti akka inni hin jirre beekuun gaariidha. Inni kan biraanii ijaa ba'uu muuziqaan kan inni barsiisu. Yookaan immoo fiilmiin kan inni barsiisu ijaa ba'uu isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf fiilmiin tokko yeroo hundumaa ijaa ba'umsa irratti kan hundaa'edha. Namumti fiilmii nan hojjedhee ka'u akkamittiin ani keezii hamaa tokko uumaa jedhee sammuu isaa keessatti kalaqee jalqaba. Nama
haadha manaasaa ajjeesisuu danda'a, daa'ima isaa jalaa butame ta'uu danda'a. Waama tokko sammuu isaa keessatti kalaqaa akkamittiin haadha manaasaa ajjeefamteef ijaa akka inni ba'u yookaan immoo daa'ima isaa jalaa butamtee akkamittiin deebisuu fi nama meeqa akka inni ajjeesu wantoonni keessa darbu hundumaa agarsiisu. Kana duwwaa miti. Fiilmii nuti mataan isaa Revenge jedhamu hojjetameera afaan Ingiliffaatiin, biyya keenyattis afaan Amaariffaatiin jijjiiramee dhaloota kanatti gadi gadhiifameera. Revenge yeroo jedhamu laala wangeeluma keessaa illee faallaa wangeelaati. Revengein nuuf hin eeyyamamu. Egaa ijaa ba'uu jecha gabaabumatti. Ijaa ba'uu kanaa akka dhaloonni shaakalu dhiifama gochuu, araara gochuu isa jedhu sammuu isaa keessatti akka inni yaadne waa'ee ijaa ba'uu irratti duwwaa akka inni miirri isaa qabamu gochuu keessatti gahee mataa isaatii akka inni qabu beekuun gaariidha. Inni kan biraanii fiilmii wal quunnamtii saalaa agarsiisan weebsaayitii irratti kan baay'ee nama gaddisiisu. CD'dhaan wantoota garaagaraatiin gadhiifamaa jiru. Wal quunnamtii saalaa kan agarsiisan jechaadha. Porno kana mata duree kan biraatiin walitti deebina. Gabaabumatti garuu namoonni fiilmii kana laalan sammuu isaanii irratti dhiibbaan garaagaraa akka inni ga'u namoonni ilaalan beeku. Kanaaf fiilmiin dhiibbaa inni geessisu keessaa inni kan biraanii cinqamuudha. Namoonni hin cinqamu sammuun isaanii cinqii garaagaraa keessa galaa hin dhiphatu waan qajeelaa yaaduu hin danda'anii. Inni kan biraanii sammuu isaanii keessatti jibba akka isaan horatan isaan godha. Inni kan biraan fiilmiin dhiibbaa inni geessisu kan biraa yoo ilaalle sochima deemsa keenyaallee warra fiilmii hojjetanii fi warra muuziqaa keessatti sirban ta'uu danda'a, wantoota garaagaraa hojjetan ta'uu danda'a. Jireenya isaanii akka nuun jiraannu, jireenya footokooppii ta'e akka nuun jiraannu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Baay'ee akka addunyaatti sirbitoonni danuun jiru kan dhiiraas kan dubaraas waan isaan godhan goona. Uffannaa isheen uffattee uffannaan uffate uffannaa sochiin qaamaa agarsiifnaa. Kan baay'ee nama dinqu warri fakkeenyuma sochii qaamaa tokkotu isinitti agarsiise baay'ee natti tola. Gurraachonni biyya Ameerikaa jiranii yookaan immoo biyyoota garaagaraa jiran mallattoo agarsiisan fa'aa qabu. Uffata babal'aa, jiinsii babal'aa uffatanii sniikarii kaa'atanii morma isaanii irratti mallattoo fannoo kan qabu sansalatuma guddaa isaa mormarra kaa'atanii surree isaanii gadi buufatanii miila isaanii gargar bananii gabargaanfatanii kan deeman jiru. Waa lamadha. Inni tokkoffaa warri homoseksuaalii mallattoo isaanii ittiin of mul'isanii surree isaanii gadi butanii paantii isaanii agarsiisaa deemuu attiraakshinii karaa isaaniitti harkisuu barbaadan karaa sanadha waan ta'eef mallattoo tokkodha. Inni lammaffaan immoo gurraachonni biyya Ameerikaa garbummaa yaadachuudhaaf jedhanii garbummaa abboonni isaanii keessa turan sana yaadachuudhaaf morma isaaniitti sansalata sana kaawwatu. Surree isaanii immoo harki isaanii waan hidhameef miilli isaanii waan hidhameef akka surreen irraa hin buuneef bargaanfatanii miiddeemu abboonni isaanii surreetu irraa bu'a. Deeffachuuf immoo harki isaanii sansalataan hidhamaadha. Isa yaadachuudhaaf warri gurraachonni sun sana godhu. Warra keenya maal yaadachuudhaaf jedhanii surree ofirraa gadi buusanii bargaanfatanii akka isaan deeman nuun galu. Garuu waanuma fiilmii irraa arganii fi waan sirriitti fakkaatee gaafa kana godhan in argina. Inni kan biraanii akkaataamti rifeensa keenyatti sirreeffannu akkaataamti uffannaa keenyaallee fiilmii irraa koppii peesti kan ta'anidha. Fakkeenyaaf namumti tokko argitanitti yoo ta'e jireenyuma koppii peestiin kun baay'ee hamaadha. Baalatoolii kan jedhamu taphataa tokko biyya Xaaliyaan tokkotu jira. Rifeensa mataasaa luggee godhatee sirreeffateera. Jechuun ittiin lafa haraa wayii fakkaata intiniin isaa jechaadha. Rifeensi mataasaa akka inni ittiin sirreeffate. Kan baay'ee nama dinquu ituu hin turiin yeroo muraasa gidduutti dargaggoonni danuun isaanii rifeensa isaanii akka sanatti sirreeffatanii argitan. Of ta'uu wanta jedhamu hin jiru. Of ta'uu wanta jedhamu hin jiru. Kanaaf
ajjechaan fiilmii wantoonni barsiisaa jiru keessaa ajjechaan fiilmii keessaa feekiidha. Xiyyitiin isaas feekiidha. Nama najjeesu baay'isoo aktariin suni rasaasaan rukutamee ka'ee deema yeroo biraa. Fiilmii kabraa ka'ee hojjeta. Innan keenyaa garuu dargaggeessi kana laalu garuu dhugaamatti fakkaatee kana godhaa garuu du'a fida. Isaanii akka feek ta'e hin beekanii waanuma sirriitti fakkaatee biyya Ameerikaa keessatti yeroo tokko nan yaadadhaa haadha isaa dabalatee hiriyoota mana barumsaa wajjin baratu nama 26 nama ajjeese nan yaadadha. Maaliif akkas gootee jedhamee gaafa gaafatamu fiilmii irraa laalee. Egaa fiilmii irraa laalee hiriyoota isaa harmee isaa namoota kan biraas ajjeesuu danda'e jechaadha. Kanaaf wantoota nuun fiilmii irraa arginu baay'ee of eeggannaa guddaa barbaachisaa. Dargaggoota ijoollee keenya ijoollee waldaa keenya maal akkamittiin wanta fiilmiin itti fidaa jiru wanta muuziqaan addunyaa kun itti fidaa jiru nuun ilaalinaa yoonnes ilaalu waan ta'eef kallattii isaan itti ilaalanii baay'eedha. Baay'ee Maartiin Luuter gaafa dubbatu akkas jedha. Akka simbirroon samiirra hin balaliine gochuu hin dandeessu garuu simbirroon akka isheen godoo ishee mataa irratti ijaarrattu hin eeyyamiiniifi jedha. Inni guddaan akka isaan muuziqaan dhaggeeffannee akka isaan fiilmii ilaalle gochuu hin dandeessan. Dhiibbaan isaa garuu isaan irratti akka humna hin godhanne gochuu keessatti gahee mataa keenyaa qabna waan ta'eef barsiisuu kallattii itti agarsiisuun nurraa eegama kan jedhu dhaamsa dabarsuun barbaada. Gabaabumatti furmaanni isaa maalidha isa jedhutti yoo deebine gaariidha. Furmaanni isaa wanta ilaalluuf of eeggannaa godhachuu. Iyyoob boqonnaa 31 lakkoofsa 1 irratti Iyyoob akkas jedha. Ija koo wajjinan kakuu galeedha. Ija koo wajjinan kakuu galee akkamittiinanii mucayyoo bareedduu sana ilaalaa nama miidhagduu sana akkamittiin ilaalaa kakuun galee ija koo wajjiniin. Inni guddaan har'a dargaggoonni namoonni rakkoo kana keessa jirtan ija keessanii wajjin kakuu galaa. Wantoota ilaaltaniif waan fedha waaqayyoo hin taane wanta waaqayyoo irratti hin ulfaanne yookaan immoo wanta waaqayyoo irratti ulfina hin arganne ilaaluu hin fedhu jettanii kakuu galuudha. Iyyoob kakuu galee ija isaa wajjin. Ija keessanii wajjin kakuu walii galaa. Inni kan biraa inni lammaffaanii waan dhageenyuuf of eeggachuudha. Akkamittiin maal dhaga'uu qabna isa jedhu mul'ata irratti mul'ata boqonnaa 3 kaaftanii gaafa ilaaltan inni gurra qabu isa hafuurri qulqulluu jedhu dhaggeeffatu. Inni hafuurri qulqulluu jedhu wanta gaarii ta'e wanta waaqayyo fuulduratti qajeelaa ta'e dukkanarraa fagaadhaa. Dukkana ifatti baasaa. Isin garuu keessatti hin hirmaatinaa kan jedhudha waan ta'eef wanta hafuurri qulqulluu isiniin jedhu dhaga'uudha. Gabaabumatti wanta dhageenyuuf of eeggachuu qabna. Gurra kan qabu hundumtuu isa hafuurri qulqulluu jedhu haa dhaga'u jedhu sagalee waaqayyoo waan sirrii ta'uusaa barree wanta hafuurri qulqulluu nuun jedhuuf sagalee waaqayyoo nuun jedhu dhaga'uun nuuf mala kan jedhudha. Inni kan biraanii iddoo oolmaa keenya adda baafachuudha. Kufaatii Samsooniif sababa kan ta'e lafa oolmaa isaati. Waaqayyoo akeeka guddaa irraa qaba, kaayyoo guddaa irraa qaba, akeeka guddaatiin waamee, dibata guddaatiin waamee. Samsoon garuu lafa inni oolu mandaraa Tamiinaa warra Filisxeemotaa wajjin diinotaa wajjin haasaa ejjaa haasaa oolaa, jireenya ulfina isaa ofirraa haaduu. Kakuu waaqayyoo isaaf galee sana kan isa dagachiisu ulfina waaqayyoo irra kaa'e sana kan irraa molqu hojii akkasii haasaa akkasii haasaa oola. Sababa kanaaf gabaabumatti ani eenyudha jettanii yoo na gaafattan eenyu wajjin ooltuu eessa ooltuu inni jedhu eenyummaa keessan sirriitti mul'isa. Hiriyyaan keessan eenyudha isa jedhuu fi eenyummaa keessan himuudhaaf salphaadha karaa salphaadha. Sababa kanaaf hundumti keenya inni tokkoffaa waan ilaalluuf of eeggachuu qabna. Inni lammaffaa waan dhageenyuuf of eeggachuu qabna. Inni sadaffaa lafa oolmaa keenyaa adda baafachuu qabna. Inni dhumaa fedhii keenyaaf yookaan immoo wanta keessi keenya nu gaafatuuf daangaatti gochuu qabna. Wanta miirri keessan fidi isiniin jedhe hundumaatti hin kennina. Wanta keessi keessan hawwe hundumaa ittiin kennina. Dhalli keessan baay'ee
milaacii naa kennii yoo isin jedhee milaacii fuutanii ittiin kennitan. Maaliif akka inni of muru, akka inni of ajjeesu, akka inni of balleessuu danda'u waan beektaniif wanta nama muru kana ittiin laattan. Kanaaf isinis ofii keessaniif wanta lubbuun keessan miirri keessan foon keessan duwwaa barbaaddee fi fidii gatii isiniin jedhee fi ittiin kenninaa. Wanta waaqayyotti toluu danda'u, wanta hafuura waaqayyoo gammachiisuu danda'u gochuudha kan nurraa eegamu. Kanaaf wanta miirri keenya fidii nuun jedhe hundumaa kennuu qabnu, wanta foon keenya nu gaafate hundumaa itti kennuu qabnu, wanta hafuurri waaqayyoo nuun jedheef akka sagalee waaqayyootti ta'ee duwwaa gochuu akka nuuf malu dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Waaqayyoo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu jechuun barbaada. Dargaggoota hunduma keessaniin adaraa viidiyoo kana dhalootaan ga'uun dirqama qabdu waan ta'eef YouTube Elgiboor Media subscribe godhaa, jalarra kan jiru warra kaanii fi share godhaa, hiriyoonni keessan dhaggeeffatanii ergaan kun isaan bira ga'u. Kutaa lammaffaasaa qabadheen isinii dhiyaadhaa. Hammasitti waaqayyo bara keessan haa eebbisu jechuun barbaada. Gabaabumatti nan kadhadha waaqayyoon. Alfaaf Omeegaa jalqaba kan turte ammas kan jirtu darbitees bara baraan kan jiraattu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhaloota kana miliqsuu akka dandeenyu maqaa Yesuusiin ati nu gargaari. Ofii miliqnee dhaloota miliqsuu akka dandeenyu, ofii oollee dhaloota ooshuu akka dandeenyu, ofii yaa waaqayyo gooftaa harkaa baanee dhaloota harkaa baasuu akka dandeenyu ati nu gargaari. Inni dhaloota nyaachuudhaaf bahe maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan nyaatame haa ta'u. Abjuu isaanii wajjin akka isaan waliin argine, lafa isaanii yaadame sana bira akka isaan hin geenyeef kallattii garaagaraatiin harka isaatti diriirsaa kan jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin obboleessa koo hin argatiin, obboleettii koo hin argatiin, harka keetiin hagolgaman, barruu kee irratti habaataman maqaa Yesuus Kiristoosiin inni baroota keessatti dargaggoota nyaachuudhaaf bahe, dargaggeettii nyaachuudhaaf bahe maqaa Yesuusiin isaan hin danda'in, dhiiga keetiin kan golgaman haa ta'an, dhiiga keetiin kan golgaman haa ta'an. Waan gootu hundumaaf galanni siif haa ta'u. Bara isaanii, jireenya isaanii, eenyummaa isaanii, guutummaa eenyummaa isaanii eebbisuun fedhaaf jaalala kennuuf haa ta'u. Barumsa isaaniitti maqaa Yesuusiin bu'a qabeessa ta'an, sammuun isaanii kan baname haa ta'u. Warra yuunivarsiitii baratan maqaa Yesuusiin galma haa ga'an. Warra elementarii irra jiran sammuun isaanii kan baname haa ta'u. Warra haayiskuulii irra jiran haa eebbifaman, sammuun isaanii haa banamu. Waa hubachuu haa danda'an, akka sagalee keetti adda baafachuu haa danda'an. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kiyyoo diinni kaa'een hin qabamina. Hin qabamina. Jecha hamaatiin hin qabamina. Haala dhufee darbuun hin qabamina. Jireenya dhufee darbuun hin qabamina. Maqaa Yesuusiin miliqaa. Tarkaanfadhaa. Lafa yaada waaqayyootti tarkaanfadhaa. Kakuu waaqayyoo isinii yaadetti tarkaanfadhaa. Waan gootu hundumaaf si haa galatu. Maqaa Yesuus isa jiraataaf amanamaa jedhiitii. Ameen. Egaa waaqayyoo bara keessan haa eebbisu, jireenya keessan haa eebbisu. Kutaa lammaffaatiin amma deebinee wal arginutti nagaatti. Kun tajaajila wangeelaa Elgiboor.